waamicha nageenyaa kaawunsilii nageenyaan taasifameen hawaasa isaanii waliin akka makaman itti aanaa itti gaafataman waajjira nageenyaa fi callisaa aanaa Dawwee Harawaa obbo Hasan Mahammad ibsan. Maqaan kiyya Hasan Mahammad Sannaan jedhani itti aanaa waajjira nageenyaa fi itti ummataati. Ayyee mishaadha nageenya aanaa keenyaa mirkaneessuuf nagaa tasgabbaa buusuuf manguddoo waajjiroota garagaraa geggeessitoota dabalatee hawaasa hundaan wal mari'anne karaa nagayaatiin namoota galuu danda'an hanga amma shanee harka kennate shanees 81 taaddisoo na'inee baasneerra namoonni 7 immoo ka taaddisoo isheen jirani shaneen aanaa biraatiinis nagahummaa keenya harka bal'isnee bifa mishaa ta'ee simatuun shaneen aanota godina keenyaa nutti harka kennataa jirani. Kun waan nageenya keenya qofaaf mihi qaamni nageenyaa hojjete qofaaf mihi waajjira hundaan wal qabannee bulchaarraan ka'ee hanga caasaa gandaatti gadiitti liqaan baraa fi minishaattis kennatan shaneen asii jechuudha. Hojiin hojjannee hojii mishaa jennee yaannaa maanguddoo keenyattis harka kennatanii liqaan baratti harka kennatama. Amma aanaa keenya keessa rakkoon tokko rakkoon barumsaa, fayyaa, qonnaa wanni jiru gabayaa maashoo kana argaa jirtani. Maashoon hanga wanni deemamee wanni godhama. Salaam askabbaariin keenya ka jiraatu xarafa wanni irra jiraata bobba'ee ka asis taa'u jira. Akka uranii irraa ka'ee hanga dirree deema salaam askabbaariin keenya jala kana. Uummanni nagaa maashoo ofii buqqifatee shimbirroo ofii eeggatee akka jiraatu humna salaam askabbaariitiin kana gochaa jira. Kun hojii hojjennu keessa jara lameen kana of jala hambisneetiin hanga abbootii qabeenyaatti marii garagaraa goona. Manguddoo maal wayyaa akkam goona karaa kamtu nu deema qajeelfamni mootummaa kana jenneen asirratti mari'achiisne yaada qabanis fudhanne deemna. Dargaggoonis utubaa waan kanaati. Manguddoonis lafee dugdaa nageenyaati. Namni ganda kanarraa saffuunee mari'achiisna. Ganda kanarra yerootti muuxannoo wal qabnu jijjiirsiisna. Gandoota amma daangaa shaneen irra sossoo'u kana yeroo waamnee mariisisnee isa muuxannoo ta'e as dabarsinee salaam askabbaaris ta'e caasaa gandaa ta'e kumaandara gandaa namoota wanni hojjisiisan yaada wal baruu fi wal barsiisuu fi muuxannoo walii kennu yeroon gooneeti wanni goona. Maanguddoon takkaa nu jala hafaniin beekanii kan nu eebbisan isaanii kan nu goolaban maanguddoodha. Dargaggeessi jajjabaan jira ka waan hundaan nu bira dhaabbatu gaafa namni nu jalaa tuqame bishaanii fi wanni fiigu walgahii garagaraa irratti namoota muuxannoo kennan jajjabeessan manguddoonis wanneenis akkasii hanga abbootii qabeenyaa yaada kana nu utubanii nu gargaaranii